oduu teenyaa jalqabaatiin yuutuubarri beekamaan addunyaa lammii Ameerikaa Aayishaw Ispiid Itoophiyaa daawwachuuf akka jiru beeksise. Dargaggeessa Oromootiin foon dheedhii kan nyaachifamee fi Itoophiyaa akka hin beekne dubbatee falmii kaasee kan ture Aayishaw Ispiid Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa hedduu daawwachuudhaaf akka jiru har'a mirkaneesseera. Aayishaw Ispiid Itoophiyaa yoom daawwata? Waan inni jedhe qabaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin lola naannoo Gambeellaatti mudate qolachuudhaaf qaamonni nageenyaa guutuun bobbaafamu pirezidaantiin naannoo Gambeellaa Aadde Alamituu Umudu beeksisaniiru. Wayita magaalaan Gambeellaa torbaaniif waraanaan raafamaa jirtutti hooggantuun naannichaa waltajjii marii magaaluma sanatti qopheessaniiru. Haala naannoon Gambeellaa keessa jirtu bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin uummanni Itoophiyaa qaala'insa jireenyaatiin rakkoo hamaa keessa jira jedhan qondaalli olaanaan biltsiginnaa Dr. Biqilaa Hurrisaa waraana biyyattii uummata fixaa jiru caalaa rakkoo uummataa maal akka ta'e marii dhiyoo gaggeeffameen hubannee jirra jedhan qondaalli kun gabaasa guutuu dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aatti isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin yuutuubarri beekamaan addunyaa lammii Ameerikaa Aayishaw Ispiid Itoophiyaa daawwachuuf akka jiru beeksise. Dargaggeessa Oromootiin foon dheedhii kan nyaachifamee fi Itoophiyaa akka hin beekne dubbatee falmii kaasee kan ture Aayishaw Ispiid Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa hedduu daawwachuuf akka jiru hime. Haaluma kanaan miidiyaa hawaasaa gubbaatti dhiibbaa guddaa uumuudhaan kan beekamu yuutuubarri Ameerikaa Aayishaw Ispiid sa'aatiiwwan dura viidiyoo haarawaa maxxanseen biyyoota Afrikaa 20 daawwachuuf akka jiru himeera. Daawwannaan kun guyyoota 28 qofa akka itti fudhatu kan ibse Aayishaw Ispiid daawwannaa kanaan aadaa Afrikaatii fi jireenya hawaasummaa biyyoota Afrikaa garaagaraa addunyaatti agarsiisuudhaaf akka jiru viidiyoo maxxanseen akeekeera. Yeroo baay'ee hamileen viidiyoo hojjechuudhaan hedduu biratti kan jaallatamu namni kubbaa miilaa faana hariiroo qabu kun torbaan tokko booda dargaggoota Afrikaa waliin wal arguudhaan viidiyoo humna guutuudhaan dalagamu kan bashannanaa qopheessu akkasumas immoo bakka seenaatiif hawwata turizimii daawwachuu mala jedhamee tilmaamama. Magaalota biyyoota Afrikaa keessa deemuudhaan tamsaasa kallattiitiin uummata addunyaatti ni agarsiisas jedhameera. Yeroo tamsaasa kallattii hunda namoota 200,000 ol yeroo tokkotti daawwatamuudhaan addunyaa irratti namoota dhiibbaa uuman keessaa Aayishaw Ispiid tokko ture. Daawwannaan namoota miidiyaa hawaasaa gubbaatti dhiibbaa uumuu danda'an akka kanaatiin gaggeeffamu kun Afrikaa ni fayyada jedhamee tilmaamama. Akka karoora Aayishaw Ispiiditti yoo ta'e guyyaa jalqabaa muddee 29/2025 sa'aatii 7 AM'tti tamsaasa kallattii kan seenu yoo ta'u achirraa eegalee biyyoota Afrikaa daawwatu hunda keessa haga guyyaa tokkoof walakkaa ni tura jedhamee eegama. Ammatti biyyoonni inni daawwachuudhaaf jiru biyyoota akka Aljeeriyaa, Angoolaa, Beeniin, Bootswaanaa, Ijipt, Iswaatiinii, Itoophiyaa, Gaanaa, Ivory Coast, Keeniyaa, Laayibeeriyaa, Morookoo, Moozaambiik, Naamibiyaa, Naayijeeriyaa, Ruwaandaa, Senegaal, Afrikaa Kibbaa, Zaambiyaa fi Zimbaabu'ee akka ta'e ibse. Osoo dubbannuu immoo taphataan kubbaa miilaa duraaniitii fi jaalataan Roonaaldoo ammaa kun Itoophiyaa akka daawwatu duraanuu guddoo eeggamaa ture. Sababiin isaatis namoonni baay'een akka Itoophiyaa daawwatu nama kanarratti dhiibbaa godhaa turaniiru jedhame. Keessumaa ji'oota dura viidiyoon isaatiif dubartii Itoophiyaa takka miidiyaa hawaasaa gubbaatti erga qoodamte Itoophiyaan kana mara dhokattuudha yookaan namoonni hedduun hin beekne kan jedhu gaaffii uumeera. Ji'oota dura dubartiin Itoophiyaa takka istaadiyeemii kubbaa miilaa keessatti isa faana wal argite wayita dubbistu eessaa dhufte jechuun Aayishaw Ispiid osoo gaafatu ni mul'ata. Deebistee ani Itoophiyaadhaa hin dhufe yoo isheen jettu ammoo Itoophiyaan eessa Somaaliyaadhaa jechuun gaafata. How do you feel about all this in Good. another country? Where are you from? Ethiopia? Ethiopia? That's Somalia, right? No, Somalia is different country.
lakki Itoophiyaan biyyaa jettee wayita isiin itti himtu Afriikaadha jechuun itti deebisam. Soomaalonni lafa Itoophiyaa fudhachuu hawwan immoo viidiyoo sana jala deemuudhaan eeyyeen Itoophiyaan baartii Soomaaliyaati jechuun dhimmichatti qoosaa turaniiru. Lammiileen Itoophiyaa hedduun ammoo namoonni akka Aisha Speed addunyaa irratti dhiibbaa uumuu danda'an kan Itoophiyaa hin beekne kan jiran yoo ta'u rakkisaadha. Kanaaf Aisha Speed Itoophiyaa daawwachuu qabaa jechuun yeroo suma dhiibbaa godhuu eegalan. Kana qofaa miti dargaggeessi Oromoo Ameerikaa jiraatu tokkos foon dheedhii Itoophiyaatti baratame daandii walakkaatti isa eeggatee yookaan Aisha Speed eeggatee nyaachisuu danda'eera. Taateen biyya addunyaa kamuu gubbaa hin jirre tun keessumaa foon dheedhii nyaachuun hin mul'anne kun yeroos isa ajaa'ibdee turte. Dargaggeessi alaabaa ABO harkarraa qabu kun viidiyoo sana wayita qoodu Itoophiyaanota biratti dhimmichi ijoo ta'es ture. Just got Aisha Speed to try raw meat for the first time. Well, y'all eat raw meat in Ethiopia? All right, I'll try this. Yo, mommy, I got you. Wait, what is it? A little bit of it's not. It's really raw meat. You can spit it out. It's bad. No, that's in the whole thing. Aisha Speed maqaan isaa inni dhugaan Darren Jason Watkins yoo ta'u yuutubaraaf istiimara Ameerikaa beekamaadha. Kubbaa miilaa guddoo jaallata. Akkasumas immoo kubbaa miilaa taphachaa akka ture seenaan isaa ragaa ba'a. Yeroo baay'ee viidiyoowwan gaggabaabaa hojjetus ta'ee dheeraa hojjetu keessatti humni isaa yookaan akkaataan inni itti viidiyoo hojjetu namoota baay'ee hawwata. Oduu biraatiin lola naannoo Gambeellaatti mudate qolachuudhaaf qaamonni nageenyaa guutuun bobbaafamu pirezidaantiin naannoo Gambeellaa aadde Alamituu Umuud beeksisan. Wayita magaalaan Gambeellaa torbaaniif waraanaan raafamaa jirtutti hooggantuun naannichaa waltajjii marii magaaluma tanatti qopheessaniis jedhame. Marii isiin qopheessite sanaas kutaaleen hawaasa Gambeellaa adda addaa kan irratti hirmaatan yoo ta'u haala nageenyaa naannoo Gambeellaa ilaalchisee gaaffis akka gaafatan himame. Akka mootummaan naannichaa ibsa baaseen jedhetti pirezidaantii naannichaa ta'uudhaan hojjechaa kan jirtu aadde Alamituu Umuud haasawa gooteen mootummaan naannichaa muddama dhiyoo naannoo Gambeellaatti dhalate tasgabbeessuu fi nagaa buusuudhaaf hojiilee seera kabachiisuu adda addaa gaggeessaa jiru jechuun akka isiin dubbattee kaasa. Rakkoo amma mudate furuu fi nagaa deebisuudhaaf tattaaffii taasifamaa jiru keessatti hawaasni hundi gahee itti gaafatamummaa isaa akka bahachuu qabu pirezidaantii naannichaa dhaamteetti jedhame. Wayita muddamni kun haga irraa itti fufee jirutti lola naannichatti mudate kana qolachuudhaaf qaamonni nageenyaa bakkoota garaagaraatii dhufuudhaan akka bobbaafamanis pirezidaantii naannichaa ibsaniiru. Itti aanaa pirezidaantii naannichaa kan ta'an Dr. Gaatluwaak Roon tokkummaa uummata jidduu jiru cimsuuf nagaa dagaagsuuf waliin hojjechuu qabnaa jechuun dhaaman. Uummata jaarraa hedduudhaaf jaalalaaf wal hubannaadhaan waliin jiraachaa ture walitti bu'iinsa keessa galchuudhaan akeeka badaa ofii hojii irra oolchuuf qaamonni hojjetan jiru jechuun himan. Kanaaf ammoo qaamolee kana adda baasuudhaan seeraan akka itti gaafataman gochuuf hojjetamaa jiru jedha Dr. Gaatluwaak. Itti aanaa ajaja jiddu galeessa raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an Meejar Jeneraal Mulaatuu Jalduu gama isaaniitiin nagaaf tasgabbii hawaasaa itti fufiinsa qabu mirkaneessuudhaaf qaamolee nageenyaa dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jirra jedhan. Nageenya hawaasa Gambeellaa itti fufiinsaan eegsisuuf tattaaffii seera kabachiisuu eegalame cimsuun haga bu'aan argamu itti fufna jechuun akeekkachiisan. Dubbiin kun naannoo Gambeellaatti kan dhaga'ame muddee 15 irraa eegalee lolli Gambeellaatti gaggeeffamaa jiru dhaabbachuu diduu hordofeeti. Kunis ajjechaa qondaala poolisii tokko hordofee lola eegale yoo ta'u lolli sun babal'achuudhaan haga aduu irraa wayita nuti oduu tana qindeessinuutti Gambeellaatti gaggeeffamaa jira. Oduu biraatiin Uummanni Itoophiyaa qaala'insa jireenyaatiin rakkoo hamaa keessa jira jedhan qondaalli olaanaan Biltsiginnaa Dr. Biqilaa Hurrisaa. Waraana biyyattii uummata fixaa jiru caalaa rakkoo uummataa maal akka ta'e marii dhiyoo gaggeeffameen hubanneerra jedhan qondaalli kun. Haaluma kanaan hoogganaan damee hariiroo uummataaf idil addunyaa paartii badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa marii tibbana uummata waliin gaggeeffameen gaaffiin uummataa ijoon
dhimma qaala'insa jireenyaa ta'uu mirkaneeffanneerra jedhan. Torbaan dabre mata duree labsiiwwan gubaa injifannoowwan mootummaa ida'amuu jedhuun magaalota garagaraatti mariin uummataa gaggeeffamuun ni yaadatama. Kaayyoon waltajjiiwwan kunneen dhimmoota ijoo afur irratti kan xiyyeeffate ta'uu ammoo Dr. Biqilaa Hurrisaa ni ibsu. Isaanis hojiilee waggoota muraasa dabran hojjetamanii fi milkaa'inoota galmaa'an uummanni akka hubatu gochuu, komii fi gaaffii hawaasaa kallattiidhaan dhaggeeffachuu, labsiiwwan gubaa irratti uummata waliin wal hubannaa uumuu, akkasumas ammoo odeeffannoowwan dogoggoraa hawaasa keessatti burjaajii uuman maqsuu ta'uu dubbatan. Marii sanaan uummata wajjin wal hubannaaf waliigalteen kan itti uumame ta'uu ibsu. Labsiiwwan gubaa milkeessuuf uummanni mootummaa cinaa hiriiruun akka tumsu waltajjiin sun kan itti mirkanaa'edha jedhan. Waltajjii marii ture sanaan gaaffiin ijoon uummataa maal akka ture yoo kaasan Dr. Biqilaan qaala'insa jireenyaati jedhan. Uummanni mootummaan dhimmoota qaala'insa jireenyaatiif sababa ta'an irratti tarkaanfii akka fudhatu gaafataniiru, kananus ni hojjannaa jedhan. Kana malees kenniinsi tajaajilaa caalaatti akka fooyya'u, waliin ga'iinsa misooma bu'uuraa babal'isuun akka itti fufu, keessattuu daandii waliin wal qabatee gaaffiilee uummanni kaasaa ture deebisuu irratti xiyyeeffatamee akka hojjetamu himan. Qondaaltonni bilchiginnaa miidiyaalee mootummaa gubbaatti dhiyaachuudhaan yaada kennan kun garuu qaala'insi jireenyaa uummata rakkisaa jiraachuu malee waan rakkoo nageenyaa tasuma hin dubbanne. Ammatti uummanni Itoophiyaa dhuguma qaala'insa jireenyaa wajjin harkaan wal qabee jiraatus irra caalaatti garuu qaala'insa jireenyaa caalaa wal dhibdeen Itoophiyaa keessa jiru uummata rakkisuu irratti argamam.